Hello. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami hoo? Nagaami? Fayyaadha. Si beekee si beekeetiin jira. Maali rakkoo jira moo? Ee manumaan jira manumaan jira. Homaa miti gaa kootu ayyee. Ayyee kootu siin eega manaan jira. Rabbumaa duraan na karaa malee na oofe. Seenaa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Wal malee. Akkam? Akkam. Nagaami? Nagaa. Fayyaadha. Fayyaadha. Nagaa. Nagaa wallahi. Eessaa baatanoo? Wayi bakkuma jirru baane. Akkamiree? Yaa boo waan jabaatee sinna fide. Yaa wal malee keenya. Ayyee. Obboleessaafis kan hin amanu suma ni beekta as keessa. Waluma bira jirra. Saniifuu Dubbiis kaa siifiin hima tilfoonaan wannin siin himiniif gurbaa tokko akkanumatti jaarsaanis waliin mufanne duraanis quba qabda dubbii teenya dhageesseen si'a. Ee hanga tokko dhageetiin bara dubbiin narra jajjabaattee firraa dhiise. Anis gaa duraanis waa siin sitti hin geenne immoo waan jabaatee sin na fide. Mucaa tokko akkanuma kaanee wal baranneeni dhalaan kun gaa nuti ni beektaa migisee jaarsaa walii aarree deemnee faada kan kaan sunuu torbaan lama hin geenye heerumna hogguu waliin mufatte jaarsaan. Jaarsaa waliin mufadhe isallee firraa ari'e. Dhugaadha maallaqallee akka wajii wali qabnuttiin ani biyya jalaa ergadhe. Dahaaba hoo naan jee dahabumarraa maallaqa naa kanni cinaa tokko. Dahaballee gurguradheetiin ergadheetii deem kuti abbaa kiyyaa si haa banu jeetiin ari'e. Saniifuu ka'eetiin tokko wal shariikeens mucaan kawa warra oliiti warra baaleeti. Hayyee. Akkasii ka'ee mucaan dahaba na jalaa fuudhee dahaba na jalaa hatee namumaatu shariika wal nu barsiiseeni. Hararguma keenya kana bira fideesi ka'ee mucaan dahaba na jala hate jala taataafannaan hin fudhadhe. Boru akkasii kiyyaan kaa mana na sarafee kute. Hayyee. Dahabaan hin jees kijibaan jeen jaarsa kiyyaaf dahaba hin gurguranne dahaba yeroo saniif nama biraan kaayyadhe. Hayyee. Gaani jiraa miti haqa malee nama maquu jaarsa jaartiin tun haqa waliin ni qabani. Daaba gurbaan akkasi fuudhee na jalaa baafateeni baatii takka baatii lama guutuu dalagaa irra hin jiru mataan na wareeree ilaa bakka inni deemu hunda gaafadheetiin ijoollee hunda amma kaleessa sin naa himan ijoollee teenya ta harargee takka bira niin dhaqechis hin jiru naan jaan wallaahi niin dhabee badii wanni too keenya wal malee keenya dhiifama wajjiniin jaarsa kiyya san bakka jirurraa baasii anaatti balleesse xalabaata isaa hunda niin guutaafi waan inni fadhe maallaqa biyyaa sanillee yoo xalabate bakka inni fadhutti ammaan tana niin deebisa. Yaaboo dubbiin dhalaa tun dubbii ajaa'ibaati. Dubbii jaarsaa ganamarra kutanii galarra deebi'anii jan. Amma duraan sii himee yaaboo gurbaan kun ni dalagata. Egaa haaloo teenya nagaan taa'i nagaan bultii tee ooffadhu siin jeemi. Haa dhiirti tun gaa akka gartee leencaati kallootti hurgufnaan asitti hin dhaabbattu. Mee mee eessa gararee haa goda seenee eenyu beekame. Yaaboo yaaboo ni baaragee jiraatiin haadha qabe atummaa Ati ni ni beektaa mala sirrooyta. isaatiisi. Ni sirrooyta. Sirraa'uu kam maallaqaan biyya erge sanuu ni fida asiin kaayaaf amma fuula isaa duratti. Maaliif waaniin eegaan isa firra ari'ee akka malee irra dalage waan namni namarratti hin hojjetin irra hojjedhe laakiin dhiifama rabbiin karadha naaf inni jaarsaa jaartummaa waan qabna haqa walirraa qabna yeroo saniif anis niin aare dhalaan hogguu aare egaa waan fedhe balleessanii beektaami. Duraanuu iyyaala suuqaa sitti taphate yaaboo himee dhiisi kara deemtu kara deemtuudhaaf bultii tee si diigee heera kanaan si gee. Akkana jii wal malee keenya. Amma waan isin jiru ni beektaa? Anta sirraa'uu tiyyaa. Ganama boruutirraa kaaseetiin if sirreessa. Tanii maallaqa biyyatti erge hoo? Ammaan tanatti na deebisa. Ani isa malees jiraachuus hin danda'u. Ani isa hedduus niin jaaladha. Aaraan waa hundaa nu godhe san hunda. Inni illee na jaalata akka inni na jaalatus illee niin beeka. Ani illee akkasumatti hin jaaladha. Ammoo taniin si himu bakka dahaabaa tanatti illee dahaaba guyyaa naaf inni wal fuunu guyyaa cidha keenya naa godhe ittillee hin tuyxu. Yoo inni gaafii dahaabaa sanarra dhiyeesse baatii 2 keessatti dalagaa bultii seenee doolaa 200tti baadiyyaa deemee ammaan tana dahaaba san osoo inni quba hin qabaannetti cag godhee deebisa. Saniifuu Sun cilee ta'ee jechuudha. bakka inni jiru tattaanaafannaa fuudhiiti ammaan tanarraa ni beeyta laakiin ati bakka inni seenus ni beeyta bakka irraa baaftus ni beeyta. Takkitti tana ka'iif naa qabi yoo obboleessa kiyya taate dhuguma sanii wajji jiraanne biyya namaa keessa. Yaa maroma nu godhe. Haaya gaa namni gaa akkuma ati imma kaan itti danqaramte san garte akkasuma ka dhiiraa kunis beekadhu dhalaan isa fannifamtu jirti. Allah hin jiin akkas. Saniifuu an amma numaan barbaada. Yoo immoo fannifamee si duratti na duratti fannoo jiraate. Hin jiru fannoo. Angawa. Akka inni hin fannifamnes ni beeka. Akka inni dhalaalaalles ni beeka duraanuu. Anaatu dirqiin lukkuun ablee fi hin qabtu haatee baafatteetti Oromoon. Ee bar numa baafatte barana. Durumaan anaa dirqamaan manarraa baase laakiin waumaati feete siif hin godhan. Isuma bakka jirurraa baasii naa fideen kalaas mana. Waan inni fedhe xalabaata isaa maallaqaan biyya ergee ammaan buusaan jee kalaas tanaachi ni jirti. Yaaboo tanuma isaa tan rabbi haa sirreessu ammaaliin waa fedhaame. Mee ka'eetiin barbaada gaa'ii bakkaan dhaqee yoon isa argee yoonumaa haa hayyamu taate. Tarii gaama beeki nadhoonis akkuma amma isin dhiirti lafa guutteettan kanatti nadhoonis gamanaa fi gamana lafa guuttee bara. Na'amni wata Yoo inninis tabira fannifame nagamumaan jalaa haftaanamumaan si hima. Uuu hin hafan. Haay akkam Niin du'aami. gocha kana hunda raawwattee moo? Ani callaa hojii dhabuu hin danda'u. Niin du'aani. Waan irratti teessee harkeemi. Ani isa dhabuu hin danda'u. Bakka feetirra fedhuu jalaa hin adiyaa'u sana. Niin fidaayyee. Aywa. Niin fidaa. Antanaan si dhaama yaa boota nama ibnaa qabee turanii isaati. Halaas obsi obsi sheenaa fi eegeen gama boodaa ja'an gaayii siifiin barbaada asuma manuma kiyya kana teesse mootummaa manaa keetti galta. Waasin ni eeddamu. Torbaan ata kan kuutuu alaan deemu jira ni beekta. Hayyee. Manattis galeetiin akka namaa tahee akkasii deebe boru borummoo deebeetiin ballamaan ammas dhufeen kana sirraa hubadha yaa obboleessa kayyi wal malee. Taate hayyee taate. Aywa. Yaa wal malee kheyriin mana si haa barbaadu. Sharriin ala sharriin mana keessa hin seenin. Amiin. Namni yoo bultii namaa tolchee numa tol tasaatis akkasuma toltiin faana ta'e faana qabbanaa rabbi si haa godhu. Bakka feeterraa Amiin. kheyriin boru si deebi'a kalaas. Abshiir Ati abshiir. duraanuu kheyrii qabdanii hin beekaa. Abshiir jabaadhu hayyee atummaan sirreessi mee siifiin. Sirraa'e. Waan hundaa. Ganaa sirraa laa laa salaata kiyya laa laa calloo kiyya malee dubbii takka nu Halaas. godhu bana. Calloo kiyya niin beekaami barsuutee ajaa'ibaa kana yoo barqubaa afaan kaayaba nama jiniinu anaa jalloo duraanuu jallina kiyyaa si farkee ifin deebisa. Ee bar maraatummaa ta'e dadhabnee. Nageetti yaa Nagaatti. nageetti nageetti. Nagaatti. Kheeruma daleenna silaa himee waan barbaadu.